Qaama saalaa kan jedhamu ofirraatiin qabu. Yeroodhaaf maqaa kiyya himachuun barbaadu kanan dhaladheetti guddadhe Jiituu Magariituu Oromiyaa keessatti barnoota kiyyallee kutaa 1 hanga 9tti seeraan ergan baradhee booda sanaan booddee garuu fedhii maatii kiyyaa otoo hin dabalatiin fedhii kiyyaan gara gaa'elaa yookiin immoo heerumaatti hin seene. Yeroon gaa'elatti seenu reefu umriin koo waggaa 17 ture. Haatii fi abbaan koo akkan gaa'elatti seenuuf gonkumaan barbaadanii. Sababiin isaa immoo barnootatti illee homaan jedhu waan nan tureef barnoota kiyya achi butadheen kutaa 12 yookiin immoo digirii kiyya fidheen akkan heerumu baay'ee barbaadu ture. Yeroo sanatti dubartiidhaatii wanti gara heerumaatti akkan deemuuf na taasise carraa jaalallee kiyya yeroo sanan qabadheedhaan mudateef uumameetu gara kanaatti na fide. Jaalallee koo waliin hariiroo jaalalaa kan nuti waliin eegalle yeroon kutaa 7ffaa baradhu. Ofii yeroo sanatti inni kutaa 12ffaa barata ture. Kutaa 12ffaa akkuma xumureenis qabxiin maatirikii kutaa 12 hafnaan maatiin isa guddisan yookiin immoo eessumoolii fi adaadoliin isaa maallaqa walitti qabanii deemtee qarshiidhaan yookiin immoo maallaqaan barnoota barattamoo asumatti konkolaachisummaa barattee hojii konkolaachisummaa konkolaasaa namaa barbaaddattaa jedhanii yeroo gaafataniini jaalalleen kiyya isa kam waan gaariitti nama baasaatiin yuunivarsiitii deemee baradhaa ani yoo tole naan jettan konkolaachisummaa barachuun barbaada jedhee. Isaanis maallaqa qaban walitti fidanii fi konkolaachisummaa barate. Jaalallee kiyya kanaatiin firoottansaa baay'ee isa jaallatu. Abbaan isaa yeroo inni dhalatee baatii 2 guutu bifa dhala isaa ilaalee kuni dhala koo miti jedhee haadha manaasaa hiikee yeroo deemu, haati isaa immoo yeroo inni waggaa 2 guutu haadha ishee yookiin immoo akkoo isaa irratti gattee gaa'ela gara biraa dhaabbattee eega sanaatii haga lubbuun ishee darbutti dhala ishee deebitee hin ilaalle. Maarree jaalalleen kiyya kuni harka eessumoolii fi adaadolii karaa haadha isaatti waan qabaniin gargaaranii akka dhala isaaniitti ija dhala isaaniin isa ilaalanii kan guddisan yeroo ta'u mucaa qananiidhas. Haa ta'uutii garuu barnootaan kutaa 12ffaa xumuree qabxiin jalaa hafee akkuma konkolaachisummaa baratee waggaa 1 lafa taa'een oduun dansaa yookiin immoo carraan gaarii tokko jireenya isaatti ni dhufa. Kunis abbaan isaa takkaanuu dhala isaa ijaan argee hin beekne, dhalli isaas takkaafuu deemee abbaa isaa argee hin beekne addunyaa kanarraatii boqota. Abbaan isaa erga haadha isaarraa adda bahee booda gaa'ela godhatee ijoollee 2 kan horateeru yeroo ta'u, ijoolleen isaa immoo boqochuu abbaa isaanii booda jaalallee kiyyaatiin barbaadanii abbaan keenyi qabeenya guddaa waan qabuuf qabeenya abbaan kiyya qabu keessaa kana walii gallee haadha keenya waliin siif kennuuf karoorfanneerraa nuti ammaaf barnootarra jirraa jedhanii yeroo gaafataniini jaalalleen kiyya tole jedhee baay'ee gammadee konkolaataa obboloonni isaa kennanii fi qabatee dhufe. Kan isaan kennanii fi konkolaataa duwwaallee hin turre. Qabeenya abbaa isaanii itti darbee akka hoogganuufillee carraa kennanii fi turanii. Haa ta'uutii garuu haadha buddeenaa isaa waliinis ta'e obbolaa isaa kana waliin kana duratti hariiroo uumee waan hin beekneef yoon ture amala walii yoo wal barre tarii yaaduma isaanii kanayyuu na jalaa jijjiiruu ni danda'u jedhee konkolaataa sana qabatee gara magaala keenyaatti dhufe. Yeroo kanatti gaa konkolaataa waan qabateef amma of danda'eeraa gaa'ila si waliin dhaabbachuun barbaada jedhee gaaffii gaa'ilaa kallachumaan yeroo naaf dhiyeessu anis akkuma maatiin kiyya barbaadan barachuu otoo hin barbaadu haa ta'uutii garuu konkolaataa inni fidee dhufe tarii dubartii gara biraa waliin hariiroo yoo eegale nama kana yeroo gabaabaa keessatti dhabuu nan danda'aa kan jedhuun gaaffii gaa'ilaa isaa torbee keessatti deebiseen jaarsi gara maatii kootti ergame. Maatiin kiyyas lakki jedhanii didanii afaanii fi gochaa maatii koorra darbeen deemeen gaa'ela kana dhaabbadhe. Jaalallee kiyya kana waliinis mana kutaa 1 kireeffannee achuma magaalaan dhaladhee guddadheetti waliin jiraachuu eegalle. Ni hojjeta, maallaqa ni argata, sanaan nu jiraachisa. Anaan Anaan qofaa miti. Jaalalleen koo yookiin immoo abbaan manaan koo garaa laafessa namaaf kan ta'u, otoo qabuu hin qabu kan hin jenne, yoo liqeesse, yoo kenne, yoo nyaachise kan jaallatu waan na ta'eef maatii karaa haadha isaa keessaa konkolaataama kana waan qabateef maallaqa guddaa yookiin immoo qaba namni jedhamu jaalallee makiyya kana waan na ta'eef warra isa barsiisan adaadolii fi eessumoolii isaatiif yeroo gaafatanitti waan gaafatan kennuu, bituu fi kanneen kana fakkaatan yerooma sana jalqabe. Isaaf jireenyi kun kan inni hin yaanne carraa addaati waan na ta'eef guyyaan innitti maallaqallee qabatee gara manaatti fidee dhufu guyyaa muraasadha. Anumaafuu maallaqa yeroon barbaadu bakka inni hojjetutti akkuma inni maallaqa walitti qabateettiin harkaa fudha malee yeroo hedduu harka duwwaa gara manaatti deebi'a. Maarreegaa sanaan booddee akka dubartii tokkotti mana waan godhannuuf bor dhalli nu gidduutti waan argamuuf maallaqa kana ni kaawwannaa, ni qusannaa, bor tarii jiraachuu dhiisuu ni malaa jedheen abbaa manaa kootiin baay'eetti nan kadhan ture. Yeroo kanatti inni dhalli yoo dhufes carraasaa jiraataa, anuu haadhaaf abbaa maleedhan harka akkoo akaakayyuu irratti hin guddadheeraa, isa kam dhalaaf boossaa, mee gammannee kan na gammachiisanii waliin sirriitti hin jiraadhaa, ofiifuu jiraadhee hin quufne, isa kam natti murtaa, gammachuu koo gidduu kan seenu hin barbaadu, kan dhabu nan dhabe jedhee otoo ani qabuu yeroo inni na kadhatu bira darbuu hin fedhu, kan ammoo garaa koo keessa kootu itti gammadaa jedhee naaf deebisa. Hangamis ta'e namaaf kennuun, kan rakkate gargaaruun, kan dadhabeef humna ta'uun Rabbi kan jaallatu ta'us mana ofii immoo harka duwwaatti waan boriif kaawwatan otoo hin qusatiin miti. Eeyyeen dhugaadha. Egeree borii keenyaa Rabbi guddaatu beeka. Haa ta'uutii garuu Rabbi isa har'a nutti kenne baay'isnee itti daballee bu'aa buusnee akka itti argamsiisnuuf malee akka nuti guutummaatti balleessinee harka duwwaadhaan xaxannee galgala rafnus Rabbi hin barbaadu. Maarree jaalallee koo abbaa manaa koo kana waliin wanti kun baay'eetti walitti na buusa. Adaadoliisaaf, eessumooliisaaf hojii ni bana, ijoollee isaanii yuunivarsiitiitti ni barsiisa, ijaarsa mana amantaatiif maallaqa sooressi magaala keenyaa hin baasne abbaan manaan koo ni baasa, baasee baasee bakka itti quufu hin qabu. Yoo fedhe warqee morma isaarraayyuu gurguree nama jaallatuuf ni kenna. Hanga kanaatti harka isaa duwwaa godha. Dhumarratti yeroon dadhabu akka barbaadde godhi jedheen nagaa uumeen jiraachuu filadhe. Haa ta'uutii garuu keessi kiyya yeroo hundumaa abbaa manaa koo kanatti ni gadda. Gaddi kiyya kana qofaa miti. Anaa fi abbaan manaan koo waggaa 6 waliin jiraanne wantan jaalladhu dhala otoon dhala argadhee homaafiyyuu fedhii kan hin godhanne, rakkadheen iyyuu guddifachuu kan hin fedhu dhala waliin hin arganne ture. Dhala kana argachuufis mana amantaa garaagaraa qaalluu fi mortuu, qaalluu fi toshituu bira nuti hin deemne hin qabnu. Haa ta'uutii garuu nuuf ta'uu didee. Dhumarratti magaalaa Finfinnee mana yaalaa deemnee abbaan manaan koo dhala godhachuu akka hin dandeenye jala muranii waggaa 6 booddee nutti himaniiru. Anis abbaa manaa kiyyaan wanti kun homaa akka ittiin dhagahamne gaafa Rabbi jedhe dhala argachuu akka dandeenyu jala mureen itti himaa isa jajjabeessaas ture. Kanuma gidduutti afaan namaa takkaafillee nu dogongorsiisuuf gidduu keenyan seenu. Anaaf innis walii gallee rakkoon kan jiru ana biradha malee isa bira akka hin taane maatii firoottan isaa fi maatii kiyyattillee himnee turre. Hedduunis abbaa manaa kiyya kanaan otoon si ta'ee halkan tokkollee waliin hin bulu jechuun otoo gurri kiyya dhagahu abbaa manaa koo gorsuuf ni yaalu. Haa ta'uutii garuu kanas tooftaadhaan anumaaf inni wanta goonuuf otoo ishee bira ta'es dubbiin kanuma jedhee abbaan manaan koo firoottan hiriyoottan saasa gorsan ni taajjaba. Arrabsoo karaasaa anarra ga'u hunda danda'ee dandamatee jiraata. Sababiinsaa immoo rakkoon kun hundumti kan jiru isa bira malee ana bira hin turre. Waggaa 6 guutuu konkolaataa gara biraatoon dabaliin konkolaataama sana konkolaachisaa ture. Konkolaataan immoo haguma hojjechaa deemtu humni ishee dadhabaa dhufti mitiire. Abbaan manaan koo konkolaataa haaraa danda'ee bituu miti konkolaataama sanayyuu suphuun yerootti ulfaatu yeroo baay'ee qaba. Dhumarratti waggaa 7 konkolaataamti kuni erga hojjettee booda baay'ee dadhabdee waan jirtuuf isaa fi namoota inni fedhe qabattee daandiirraa maqxee hallayyaatti gortee. Yeroo kanatti namoota 17 abbaa manaa koo waliin konkolaataa kana keessa jiranii keessaa namni 4 battala lubbuun isaa yeroo darbu, abbaa manaa koo fi namoonni 8 immoo balaa sukkanneessaa fi hamaa qaama miidhamummaan baatii muraasa booda hospitaala keessaa ba'anii. Kan nama gaddisiisu abbaan manaan koo yeroo hospitaalaatii ba'u mudhii gadi qaama saalaa isaa dabalatee miilli isaa lamaan irraatii muramaniiru. Akkatti lubbuun isaa oolillee Rabbi duwwaatu beeka. Haala kanaatiin namni lubbuudhaan ni hafama jedhamee yaaduun gonkumaa nama hin amansiisu. Baatii 4 har'a bor ni du'a otoo jedhu hospitaala keessa waliin tureen baatii 4 booddee garuu wayyaa'ee fi hospitaalaa bahee gara manaatti fudheen galee. Akka tasaa ta'ee bara ta'e maallaqa xiqqootiin lafa bitee ture. Lafittiin suni gurguramtee namoota maatiin isaanii konkolaataa sanaan boqotaniif hiramee ture. Sanaan ala konkolaataan boolla lixxillee namni deebi'ee ilaalu dhibnaan kashlabboonni meeshaa ishee keessaa guurratanii hanga motora buufatanii hatanitti konkolaataa duwwaa godhanii yaalchisiiseen naaf wayyaa'ee gara manaatti yeroon deebi'u qorqoorroo qofatu konkolaataa sanarra ture. Achumatti dhiisne hattoonnis achiitii kaafatanii. Anshuraansiin illee bakka konkolaataan kuftetti argee konkolaataa kanaatiif wabii ta'uun humna kiyyaatiin oli jechuun dhiisee biraa deeme. Kanaan egaa jireenya kanaan booddee na mudatu tilmaamuun baay'ee salphaadha. Kan borii Rabbitu beeka kan jedhe abbaan manaan koo edaa kanadha. Boriinsaa kana ta'ee hafe. Anis waggaa 2 guutuu isa waliin rakkadhe. Mana fincaanii anatu baasa, nan dhiqa, nan kunuunsa, wantoota isa barbaachisu hundumaa anatu godha. Turtii waggaa 2 booddee garuu firoottan nuti qabnu karaa haadha koo dabalatee kan inni barsiisaa yuunivarsiitiitii eebbisiisaa ture ijoolleen eessumoolii fi adaadoliisaa eessumoolii fi adaadoliinsaa hundi fuula isaanii garagalfatanii. Kanaan booddee abdiin qabu. Ati mataan kee jireenya mataa kee jiraachuu dandeessaa. Namni sitti murteessu hin jiru jechuun firoottansaa kanaan booddee otoo ani isa dhiiseellee akkanatti hin qabamne otuu gurrisaa dhagahuu anatti himanii. Baay'ee ulfaataadha. Abbaa manaa koodhaan baay'een isa jaalladha. Miila dhabee qaama miidhamaa ta'ee anaaf akkuma durii isaati. Yeroo jaalalaa gaariin kennaafi dur isatu wanta Waaqayyo fidu hin beekamu jedhamtiire, amma immoo dabaree koo wanta Waaqayyo fidu hin beekamu. Otuu eenyurratti iyyuu abdii kuttee anarratti abdiin kutiinii jedheen isa jajjabeeffachaa ture. Wanti nyaatamuuf dhugamu yeroo dhibutti maallaqa xiqqoo liqeeffadheen gabaa keessa wantoota garaagaraa gurgureen mana keenyaaf kan ta'u hojjedhee fiduu nan eegale. Kanaan otoon jedhu dhukkubbiinsaa humna kootii ol yeroo ta'u yeroo yerootiin qoricha bituu, yeroo yerootiin mana yaalaa geessuu yeroon dadhabutti firoottansaa obbolootasaa warra qaban kana dura konkolaataa kennaniifiillee deemeen qaamaan gaafadheera. Haa ta'uutii garuu yeroo sanatti isaan gahee isaa fudhatee nu biraa deemeera. Kanaan booddee wanta nuti isa gargaaru hin jiru. Yeroo sanatti qabeenya kana hooggani jennee itti kenninee turre. Qabeenyi yeroo sana bade kunoo amma deebisuun nutti ulfaatee sababa isaatti nutuu miidhama guddaa miidhamneerra jechuun natti deebisanii. Wanti hundi guutummaa guutuutti bitaa yeroo natti galu haadhaaf abbaa koo kaleessa gaa'ela kanatti hin seeniin jedhanii na akeekkachiisaa turaniin maaloo na bira dhaabbadhaa na gargaaraa jedheen kadhachuu ni eegale. Yeroo sanatti abbaan koo horii kana siif hin gurguraa, biyya hambaa deemtee hojjettee isas gargaartee maallaqa keenyas nuuf deebistee mataa keef kan walitti qabattu yoo ta'e jedhee na gaafate. Yeroo kanaanis tole jedhee gammadeen, haa ta'uutii garuu abbaa manaa kiyya kanaan immoo eenyu biratti akkan dhiisu gaaffii dhukkubbii natti ta'e. Eessumooliinsaa adaadaansaa hundi lakki mana keenya hin galchinuu jedhanii na didanii. Sababiinsaa immoo nama akkanaa tajaajiluun yookiin immoo gargaaruun baay'ee ulfaataadha. Isaanittis murteessuun hin danda'amu. Yeroo kanatti ani mana akkoosaa mana akaakaasaa bakka inni itti jalqaba guddate geesseen kunoo akka barbaaddani godha. Akkuma naaf milkaa'een maallaqa nan ergaa fi kan ittiin inni jiraatu meezoo tokko karaa keessan hin baastanii abbaa manaa koo hangan deemee deebi'utti naaf qabaa jedheen akkoof akaakayyuu ofiifuu hojjetanii nyaachuun itti ulfaatutti abbaa manaa koo gateen deeme. Yeroo kanatti ture Maqaa hedduu hawaasa naannoo keenyaas irraas ta'e maatii isaarraa kan hin fudhadhe. Waan dhukkubsateef, waan miilla dhabeef dhiistee gaa'ela gara biraa biyya hambaatti dhaabbatte naan jedhanii. Gariin immoo yeroo inni konkolaataa argate gowwomsitee daftee itti heerumtee yeroo konkolaataan isaa galagalee qaama miidhamaa ta'u immoo irraa galagalte jechuun sababa kootiin dubartiin maallaqa akka jaallattu, dubartiin dhiira dhukkubsataa akka hin feene mata duree magaala keenyatti na godhatanii. Anis danda'een gara biyya hambaatti maleen horii abbaan koo gurgureen elge hojjedheen biteefiin abbaa manaa kootiif wiilcharii fi mana fincaanii ammayyaa bakkuma taa'utti mataa isaatiin fayyadamuu danda'u biteefiin bakka jirutti isa gargaaruun eegalee. Isatti yeroon biyyaa bahu waggaa 2 qofan biyya ormaan hojjedhan jedheera. Haa ta'uutii garuu waggaa 2 hojjedheen nan deebi'a jedheen yeroon yaadu wantin walitti qabadhe hojii mataa koo kan ani yaade banachuuf anaaf gahaa ta'uu didaam. Kana qofaa miti, maatiin kiyya bakkuma jirtutti gaa'ela gara biraa dhaabbadhu, isa immoo gargaaruu kee addaan hin kutiinii, kanaan booddee dhala godhachuun siif ni malaa, jireenya mataa kee jiraadhu naan jechuun dhiibbaan irratti godhu. Wantin godhu yookiin immoo murteessu bakka kanatti natti ulfaannaan dhumarratti hiriyoonni koos maaltu biyyatti si galchaa, isa kam ilmaan horattuuf, isa kam gaa'elli kee firii qabuutiif si ariifachiisa naan jedhanii. Anis tole jedheen waggaa 2ffaa itti fufeen jiraachuu yeroo jalqabu si'a 2 abbaan manaan koo ifaa mana keessaa qabatee lubbuu isaa balleessuudhaaf yaalii godheem. Kadhadheen bilbilaan boo'een lubbuu isaa oolcheem. Firoottan isaarra darbee turtii waggaa 2 booddee innis gaa'ela dhaabbadhu, kanaan booddee anaaf kan ta'u du'adha malee nama miti jedhee jala muree abdii kutee natti miiraam. Haala ittiin qaamni saalaa isaa sirreeffamus yaaliin tokko tokko mana yaalaatti taasifamus haa ta'uutii garuu milkaa'uu hin dandeenye. Haala itti funcaan isaa baafatu qofa tolfamee fi sanuu bifa tuubboodhaan lamaan isaa bakka tokkoon akka baafatu taasifamee fi abbaan manaan koo fayyadamaa. Barana nan gala, barana nan gala otoon jedhu anumtuu biyya hambaa kana waggaa 6 guutee gara biyyaatti galu gonkumaa hin fedhu. Haa ta'uutii garuu dhala malee hafuun koo baay'ee na gaddisiisa. Ammallee reefu umriin koo waggaa 33 dha. Bifas nan qabaam. Haa ta'uutii garuu waadaa abbaa manaa koo bira darbeen jireenya akkanaa uummachuun baay'ee natti ulfaate. Namoonni naannoo kiyya jiran maqaa 2 gaariis hamaas naaf dhiyeessu. Amma garuu ani mataa kiyyaafiyyuu of jibbitu, kaleessa maatii kiyya ammaaf hin didee maal ta'a barnootuma kiyya irratti xiyyeeffadheen barnoota kiyya xumureera ta'e jedheen gaabbii gara jalqabaatti seeneen gaabbee jira. Hiriyoonni koo yeroo sana waliin baranne baratanii eebbifamanii gaa'ela godhatanii ilmaan isaaniillee jajjabaatanii mana barnootaa galfataniiru. Ani garuu balaa tasaa daqiiqaa muraasa keessatti karaa abbaa manaa koo jireenya koo keessatti seenteen uffata gaddaa otoo ofirraan buusiin gaddee jiraachuun haftii jireenya koo ammaa na ta'eera. Mee obboloonni koo seenaa kiyya dhaggeeffattan isin immoo yaada jabaa naaf kennaa. Heerumuu gonkumaayyuu hin yaadu. Daa'ima garuu baay'een jaalladha. Otoo firii gadameessa kootiin qabaadhe baay'een fedha. Abbaa manaa koorra darbeen waadaa isaa diigeen garuu kanatti seenuun natti ulfaateera. Ana obboleettii keessan biyya hambaarraatiin ulfaadhaa, nagaatti, galatoomaa. Yooyyaa ashamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii keenya. Nagaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa har'aallee seenaa ajaa'ibaa obboleettiin keenya tokko nuuf qooddee isiniif dubbiseen hin ka'a. Akka isin irraa barattanii hubannoo cimaa ta'e tokko irraa argattan homaa shakkii tokko illee hin qabu. Obboleettii keenya seenaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomi siin jecha kabajamtootaaf hordoftoonni qophii keenya seenaa ishee dhaggeeffattan yaada keessan komentii jalatti qoodaafi jecha qophiin sa'aatii kanaaf isiniif qabaddeen dhiyaadhe kanuma fakkaatti. Laayik, sheerii fi sabskiraayib gochuun dagatina. Qophii yookiin immoo seenaa barsiisoo gara biraatiin haga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii.